Dubartiin wal jajjabeessa, dhiiraan galman gayuu qabaasa. Tanaaf dubartoota nu barsiisa, adaraa jara kan nu jabeessa. Dubartiin oomishtuu haadha yoo gameessa, qajeeloo jabeessa nu barsiisa. Adaraa adaraa isinii dhamadde na jabeessa. Adaraa adaraa isinii dhamadde na barsiisa. Shoora dubartiin qabdiin keessa, waymee maal jeetiin si odeessa, ni himaa yoon jeesni balleessa, warri beeytamee walii odeessa. Aishaa fa walii yaadachiisa, rabbi rabbi wal jajjabeessa, Aishaa waan turte haadha majliisa, namoota baay'ee ilmi barsiisa. Jiraachaa turte ilmi facaasa, jiraachaa turan ilmi facaasa. Akkasaanii har'eessa jiranni dabeen agarsiisa, akkasii ta'uuf yoo qopheessa, takkasii baay'isuu nu keessa. Jabeessa jabeessa barsiisa waa duraa dardaara, absheera absheera ni baana gaarummaarraa. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnoonni keenya kaarraa kutaa tokkoffaa ahkaama dubartootaatii wajjin waa walirra irraa ta'a insha Allahu ta'ala. Sagantaadhaan barnoota keenya wal jijjiirree siiraa nabii keenyaa guyyaa tokko yoo dabarsinu, guyyaa kaan ahkaama dubartootaa, guyyaa kaan akkaataa salaataa, insha Allahu ta'ala haala kanaan deemna. Arkaan islaamaa imaanaa fi isaanaa wajjin wal qabate jechuudha. Kanaaf irra barnoonni keenya kan filannee dhufneen kutaa tokkoffaa ahkaama dubartootaatii wajjin waa walirra irraudha. Namni rabbii ofii gabbaruudhaaf if beekuudha qaba. Maalummaa isaa beekee if beekee akkaataa itti rabbii isaa gabbaruu fi maaliif akka rabbii isaa gabbaruu, wanni rabbiin isarraa qabu maal, inni rabbi irraa maal qaba, haqa akkam rabbiin isarraa qaba, haqa akkam rabbi irraa qaba waan jiru beekuudha qaba. Akkasumatti kana yoo beekee diina isaa jalaa didee diin isaatti harka maratee irra jiraatee irra du'ee boru ittiin badhaafama. Kanaaf insha Allahu ta'ala ahkaama dubartootaa qabannee dhiyaanne. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam darajaan dubartoonni amantii islaamaa keessa qaban akkaan guddoo waan taateef hedduutti yaaddahuu ture. Torbaan torbaanii walgahii godhee fi dubartoota gorsee sammuu isaanii hadiisaa quraanaan qaruu ture. Onnee isaanii hadiisaa fi quraanaan dheengiyyuu ture. Akkuma qaamni namaa nyaataa dhugaatiidhaan ijaaramee jiraatu, qalbiin namaalleen hadiisaa quraanaan ijaaramti. Kanaaf nabiin keenya waan kana hedduutti yaadda'uu ture. Kanaafuu insha Allahu ta'ala anilleen obboleessi keessan irraa ahkaama dubartootaatti waan rarra'u, dubartiin amantii islaamaa keessatti sadarkaa akkam akka qabdu, rabbiin akkamitti dubartoota akka guddise, osoo amantiin islaamaan dhufin dura dubartoonni akkam keessa turan, akkasumatti eega amantiin islaamaa dhufte hoo eessa turan, maal irra turan, amantiin islaamaa qadrii yookaan sadarkaan isiin dubartootaa keessa maal fakkaatti waan jiru insha Allahu ta'ala waliin laalla. Guddina amantiin tun isin guddifte yoo beektan amantuma tanaa jaalattan jechuudha. Ichi dura akkam akka turtanii fi isin isii keessa akkam akka turtan insha Allahu ta'ala akka ijoo mata dureedhaatti wani nuti insha Allahu ta'ala guyya guyyaan itti deebinee irraa haasa'uudhaaf teenyu fuuldura rabbiin keenya nu jiraachise ahkaama waliigalaa kan dubartoota irra'u takka. Kutaa tokkoffaa irratti ahkaama dubartootaa kan waa'ee dubartootaa qofa irra rarra'u. Lammaffaadha ahkaama dubartootaa kan akkamitti bareeffachuu qabdi, qaama isiidha akkamitti tolfachuu qabdii fi akkamitti uffachuu qabdi, akkamitti filachuu qabdi, akkamitti dubbachuu qabdii fi kana waan rarra'udha. Insha Allahu ta'ala akkaataa dibataa fi uffata dubartootaa kana waliin laalla. Akkasumatti sadaffaa irratti ahkaama heydii yookaan laguudhaa fi istihaadaa janii jira, dhiiga miidhaa irra dubartoota irraa yaa'u, akkasuma dhiiga dhalaatii wajjin waa walirra rarra'udha. Afuraffaa irratti ahkaama Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkasumatti shanaffaa irratti ahkaama salaata dubartootaatii wajjin waa walirra rarra'u, dubartiin akkami salaatuu qabdi, yeroo kam salaatuu qabdi, yeroo kam salaata dhiisuu qabdi waan jiru insha Allahu ta'ala waliin laalla. Akkasumatti jahaffaa irratti ahkaama dubartiidha waa'ee janaazaa salaatuu keessatti, akkasumatti yeroo awwaalamtu haala kamiin akka dhiqamtee awwaalamtuu fi ifiifillee. Janaazaa namaa akkamitti, haala kamiin akka salaattu kana waliin ilaalla. Akkasuma torbaffaadhaan ahkaama waa'ee soomana dubartiitii wajjin waa walirra ra'u waliin laalla. Yeroo kam soomanuu qabdi, yeroo kam dhiisuu qabdi waan jiru. Akkasuma jaaffaa, saddeetaffaa irratti ahkaama hajjiidhaa fi umraa dubartootaa waliin laalla. Akkasuma sagalaffaa irratti ahkaama bultii islaamaa, abbaa mana isiitii wajjin akkamitti akka jiraattuu fi ilmaan isiidha akkamitti akka guddifachuu qabduu fi haqa akkam abbaa manaa irraa qabdi, haqa akkam abbaan manaa isii irraa qaba, haqa akkam ilmaan isii irraa qaban, isiin haqa akkam ilmaan isii irraa qabdi waan jiru insha Allahu ta'ala waliin laalla. Barnoonni keenya mata dureeleen asii olitti isinii tuqe kun insha Allahu ta'ala fuulduratti kan isiniif dabarsinu ta'a guyya guyyaadhaan. Har'aan tana ammoo ahkaama tokkoffaadha kan waliigalaa kan dubartii islaamaatiif amantiin islaamaa sadarkaa yookaan guddina akkam keeyseef waan jiru waliin laalla. Sadarkaa akkam islaaminaa keessatti dubartiin akka qabdu insha Allahu ta'ala waliin laalla. Dubartiin islaaminaa keessatti yeroo jaahiliyyaa keessatti haala akkamirra turte? Obboleeyyan kiyya, qalbii gurra qalbii qaawwanna hordofa. Yeroo jaahiliyyaa keessatti Arabni dubartii sifa gadaantummaatiin jiraachisuu turan. Dachii tanarratti dubartiin qadirii takka dhabdee sifa xiqqeenyaatiin, sifa gadaantummaatiin dachii tanarratti rakkachaa, awwaalamaa, tumamaa, dhiitamaa akkan taane taa'aadhaa turte. Namni yeroo ergaan hin jirre keessatti, ergamaan Rabbii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hin jirre keessatti, samii bahuu isaadhaatiin duratti jidduu tanatti addunyaa waa takka illee wallaaltee wali gannaqamtee turte. Karaa hagaa irraa meeytee karaa halaakaa seentee, karaa dhugaa irraa meeytee karaa jallinaa seentee turte. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kana hundaa'uu laalee akkuma hadiisa keessattuu jiru isaan qixaate, Araba qixaate, dubo Araba qixaate. Warra ahlii kitaabaa yoo taate malee hedduu isaanii dachii irraa Rabbiin fixe. Dubartii yeroo san keessatti kam taate? Irra hedduu nama addunyaa kanarra jiraatu jiruu gadaantummaadha ta'uudhaan argamtee turte. Keessaahuu mujtamaa wali qabama Arabaa keessatti akka malee qadirii takkallee dhabdee dubartiin xiqqaachuu turte. Maaliif jennaan hedduudha jibban. Dhalachuu isiillee hattaa hin fedhan. Ta jirtu dhiisii tan garaa jirtuu dubartii yoo taate hin fedhan jechuudha. Ummata Arabaa irraa nama ilmoo isaa jirtu awwaaleetu jira. Odoo isiin hin du'iniin duratti kafuudhee dachii qotee boolla jala kaa'ee biyyee gubbatti deebisee biraa galuutu jira. Yaa subhaanallah. Akkasumatti ilma namaarraa, ummata Arabaa irraa ni jira kan dubartii awwaaluus dadhabee, harki isaa awwaaluudhaas dadhabee, kabajuufis dadhabee, gandaan na jajajee jiruu xiqqeenyaa fi jiruu mokkoraa, jiruu gadaantummaadhaa mana keessatti awwaaluudhaan kan manaa gadi hin baafne, umrii isii guutuu mana keessa kan fixachiiseetu jira. Yaa subhaanallah. Yaa subhaanallah. Mee silaa san isin taate akkam jettan? Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana keessan nu himee jiru. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا. Tokkoon isaanii hoggaa dubartiin isaaf dhalatte, hoggaa dubartiidhaan gammachiifame, dubartiin isaaf dhalatte, fuulli isaa hundi gurraachomee jijjiiramee aararraa kafuulli ciramuu fakkaatu kana, kafuulli isaa ciramuudhaaf dhiyaatu kana fakkaata. Yaa subhaanallah, namarraa dhokata. Hamtuu waan ittiin gammachiifamee tanaaf jecha namarraa dhokata. Hamtuu waan ittiin gammachiifamee tanaaf jecha namarraa dhokata. Abalu intala dhalinaan janii kamittiin ganda keessa gabbaa? Aboo gandaan na jeja, intalaan naa dhalate kamittiin nama gabbaa meeqa keessa deema, meeqamatti wayi marxoon irraa akkatti akkas jedhimi hanqaanee akkamittiin ganda gabbahaa jee namarraa ka dhokatu hedduudha agarta. Yaa subhaanallah. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, Umar ibn al-Khattab asirratti hoggaa dubbatu, waa lama, waa takka gizee yaadadhiniin koblaa, takka gizee yaadadhiniin booyaa jee. Waan na boochisu keessaa mi'iyyoo tiyya isii xiqqootiin fuudhee qabrii geessee awwaalee biraa gale. Yeroo nan biraa deebi'u, gizee nan qabrii isiidhaaf qote, biyyeen duyda kana dhawattee turte. Yeroon ani isii awwaaluudhaaf fuudhee ittiin deemu, yaa abbaa kiyya, dhukkee duydarra si jireette narra dhadha'uu turte je mucaan tun. Dhukkee duyda si qabateettee narra dhadha'uu turte. Sangizee yaadadhe keeysiin akkasin narra dhadhooytuun garaa jabaadhee qabrii keessa kaa'ee biraa gale. Sangizee yaadadhe garaa kiyyaan na booyaa jedhan Umar duboo. Yaa subhaanallah. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duboo oduu manni kanatti jiruuti Nabi Muhammad erge. Nabi Muhammad ergamee gara addunyaadhaa as dhufnaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana irra buuse. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Guyyaa ilmoon dubartiidhaa tan jirtu awwaaltan gaafatamte. Badii maaliif awwaaltan jee gaafa Rabbiin isin gaafate akkam abbaa keessanii ta'uudhaaf teessan, ayanni jiru kun bu'e. Gaafa ilmoo jirtu awwaaltan badii maaliif awwaaltan jee Rabbiin isin gaafate akkam keeysan tahuudhaaf teeysan? Hin awwaalina, badii takka illee hin qabduu dhiisaa waan ji'u aayanni kun bu'e jechuudha. Mu'mina jechuun intala dubraati yookaa'uu ilmoo dhalaadha tan xiqqoo dhalattee osso xiqqeenya isiidhaatiin biyyee jalatti awwaalanii isaan biraa galaa turan saniin Rabbiin wa izal maw'uudatu su'ilat ja'an jechuudha. Samii torban gubbaa gad lallabeefii dubartiin akka hin awwaalamne, akka hin xiqqaanne, akka hin tuffatamne, akka hin jibbamne irraa dhoorkuudhaaf jecha. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubartii qadrii isiidhaa achirraa kaasee akka hin awwaalamne dhoorke. Kana qofatti hin dhaabbanne, jiruu gaarii ka isiin jiraattu jiruu xiqqeenyaa san keessaa baate, jiruu guddinaa ka isiin jiraattu jiruu awwaalchaa san keessaa baate eega godhe booda, hatta qooda dhaalma irraa illee Rabbiin isiidhaaf godhe subhaanahu wa ta'aalaa. Haadha abbaa isii illee akka dhaaltu Rabbiin qooda godheef. Akkasumatti horii illee haa qabaattu, hanga feetellee tujjaara haa taatu, qabeenya haadha abbaa isii irraa akka dhaaluu qabdu. Akkasumatti ammallee miskiinummaa irraa gaxaantummaa namaa irraa gaxaantummaa illee itti haajamtu haa taatu, haa ta'uu dhabdu, alaa kulli haal akka obboleeyyan sii kadhiiraatii wajjin dhiiraasa isiidhaaf samii torban gubbaa gallalbe. Ammallee akkanumatti abbaa mana isiidhaa kan irraa du'e akka qabeenya isaa dhaluu dandeessu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa samii torban gubbaa gallallabeef. As duratti osoo amantiin Islaamaa tun hin dhufiniin duratti nama tokko dhalaa 20, 30, 40, 50 faa fuudhuu ture. Wali qabee, wali qabee, wali qabee dhalaa tuulaa takka mana guutee waliin jiraachuu ture. Kan takka irratti hin gabaabbanne, ka afuritti hin gabaabbanne, ilaa darajaa lakkooysa hin geenye takka ol deemee fuudhuu ture. Dhalaa hedduu fuudhuun akka waan dhiirummaan laalamuu turte. Abaluutu beera yookaan dubartoota hedduu qaba jechuudhaan ittiin dubbatama. Abaluu dubartoota baay'ee akkaan fuudhee qaba jechuudhaan ittiin dhaadatama. Haala kanaan duboo dubartiin xiqqeenyaa fi jiruu gaxaantummaa keessa turte. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana samii torban gubbaa buusee eega Nabi Muhammad ergeen booda takka qofa akka ilmi namaa fuudhuu qabu ajaja baase. Yoo kan takkittii san haqaa isiidhaa guutee ka dhaabbatuun taate, takkittii san biratti akka dabalatu, tan dabalate sanii fi tanallee haqa isaanii guutee deemuunii kan danda'u yoo taate, tan sadaffaa dabalachuun hin dhiyaa yoo if beeke akka dabalatu, afur irratti akka gabaabbatu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa seera tumee lafa kaa'e. Dubartoota 50, 30, 40, 20 eenyu dande'a? Namni danda'u hin jiru. Haqa isaanii balleessumaaf wali qabatee ittiin dhaadachuudhaaf dila kana qixaaxuu ture. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qadrii hufna dhiiraa gad deebisee takka, takka dandeenyaan lama, lama bira kunnaan sadii, afuritti akka dhaabbatu Rabbiin seera baasee haala kanaan mirga dubartootaa eeguu ture. Insha Allahu ta'ala ammallee daraja akkam amantii Islaamaa keessatti dubartiin akka qabdu, jaahiliyyaa keessa maal akka turte insha Allahu ta'ala gabaabinaan asii ilaallee turre. Kutaa itti aantu, kutaa lammaffaa keessatti darajaa dubartiin qabdu amantii Islaamaa keessatti kana waliin ilaalla insha Allahu ta'ala. Darajaa akkam hadiisa keessa Rasuulli kakaa'eef, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti kakaa'eef, kana hundaa walii qabnee waliin ilaallee insha Allahu ta'ala. Akkuma asii olitti mata duree irratti isin himee jiru, barnoonni keenya wal duraa duubaan itti fufa insha Allahu ta'ala. Darajaa akkam dubartoonni amantii Islaamaa keessatti akka qabdu, dubartiin amantii Islaamaa keessaa qooda akkam, guddina akkam, sharafa akkamii fi sadarkaa akkam akka qabdu kutaa lammaffaa, kutaa itti aantu keessa qabadheetiin dhufaani. Kana keessatti akkaan dhageeffadhaa insha Allahu ta'ala. Ta dhuftu keessatti illee akkana hordoftan abdiin qaba. Nama qadrii fi beekeetu, nama qadrii amantiin isaa isaa keessa beekuutu, akkuma hayyoonni jaan, nama jaahiliyyaa beekuutu amantii isaallee beekaa jan. Nama jiruun jaahiliyyaadhaa maal akka turtee fi maal akka isa goote beekuutu qadrii amantiin tun isaa kannitellee beekee amantii tana jaalataa jan. Kanaaf insha Allahu ta'ala gabaabinaan waan jaahiliyyaan isin goote isin garsiiseen jira. Amantiin Islaamaa maal akka isinii goote deebinee waliin laalla. Har'aaf asumattiin nagee isinidha. Har'aaf akkuma jenne asin dhagee walitti dhaammanna insha Allahu ta'ala. Yoo barnoonni kun barnoota barbaachisaa fi akkasumatti gaarii kan ta'u taate, insha Allahu ta'ala akkuma mata duree reefuu irratti ibsee ture, waa'ee ahkaama dubartoota, akkamitti uffachuu akka qabdu, maal akka uffachuu qabduu fi maal akka dhiisuu qabdu, rifeensa isiidha akkam akka godhuu qabduu fi akka godhuu hin qabne, akkasumatti waa hedduudha, akkamitti Rabbii isii akka gabbaruu qabdu, waanuma hundaa'u insha Allahu ta'ala achi keessatti mata duree irratti isinii tuqeen ture. Yoo Rabbii keenyaan taate barnoonni kun gaariidha, nuuf barbaachisaadha kan jettan yoo taate, insha Allah. As baanee akka ajaa'ibaatti wal barsiifachuudhaaf qophiidha. Insha Allahu ta'ala hirmaannaa keessan tanarra laaleetiin yoo isin gammachiisee yookaan bu'aa nuuf qabdi wanni sun jettanii yaaddan taate, insha Allah as baanee har'a dukkanumattiin isinitti haasa'u jira, dukkanumatti jechuudha. Osoo naaf isin akka jettu Oromoon ija mataarra wallaalanii jan jechuun, namni wal dura taa'ee wallaalee walitti dubbatee rakkoo jirtu wal garsiifatee furmaata waliin itti barbaadate jechuudha, beekta. Har'a ammoo osoon ija dura isin taa'ee hin dubbatin, mana duuba yookaan gidaara duuba yookaan hijaaba duuba taa'eetiin isinitti haasawaadhaa jira. Insha Allahu ta'ala barnoonni kun barnoota barbaachisaa fi akkasuma bu'a qabeessa taanaan, yoo rabbii keenyaan taate, as baanee kuta kutaadhaan insha Allahu ta'ala itti fufna. Barnoota kana keessa waan ajaa'ibaa jira, wallaahi waan ajaa'ibaa, waan ajaa'ibaa. Dubartiin rifeensa isiidhaa cirachuu qabdi moo hin qabdu? Akkasumatti rifeensa biraa rifeensi maxxansuu ni qabdi moo hin qabdu? Adda tumachuu, akkasuma mallaa tana tumachuu, cilee fi godhanii waan lilmeen ibiddi diran takkaa jiraami, waan akkas akkasii, akkasumatti ilkee kaarruutti baafanna jedhanii qoruu, waan kana kanaa fi waa hedduutu jira. Akaama dubartoota maal akka isaan godhuu qaban, dubartiin nyaaraa haddachuun ni jira moo hin jiru, waan kana kana hundaa'u insha Allahu ta'ala bal'inaan ka waliin ilaallu ta'a. Yoo rabbii keenyaan taate guyyaa biraa ka walitti deebinu ta'a. Kanarraa gammaddanii haatti nuuf oofamu barnoonni kun yoo kayyattan taate, insha Allah as baanee waan kana hundaa'u bal'inaan irraa haasa'uudhaaf nuti qophiidha. Yoo rabbii keenya nu laaffise hanga jirrutti waan akkanaa wal barsiisuun, hamtuu irraa wal fageessinee toltuu wal dheessuun kun dirqama amantiin teenya nurra keeyseedha. Kanaafuu insha Allah jajjabaadhaa, rabbi isin haa jajjabeessu. Warra shari'aa fi adda baafatee haraam irraa fagaatee halaalitti hojjetee qabatee irra jiraatee irra du'uu anaaf isinis rabbi nu haa taasisu jechaa, har'aaf asumatti hin dhageessanidha ammadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ilaa liqaa'in aakhar.